Kan harka dhiqachaa jirtan teessanii ol kaatanii kan koronaadhaaf jecha sin beeknes gabbaatanii fageenya meetirii 2 of walakkaa keessanii kan na daawwachaa jirtan bakka adda addaa teessanii baga ayyaana geessan ayyaana du'aa ka'uu nagaa koos hin daganne ashamaa akkam jirtu nagaan siniif haa ta'u. Fageenya keessan eegaatii seeraan na dhaggeeffadhaa dhaggeeffachuu qofas miti dubbii koos qalbeeffadhaa erga anaaf laattanii qalbii faamilee cimaa seenaa namicha tokkoon gabaabsee isinitti hima. Dafqee dafqa isaa nyaachuuf olii gadi bujunjuree ganda xiqqoo tokko keessa hiyyeessa tokkotu ture. Baabura biyyaa biyyatti malu gaafa inni darbuu dhufu ganamaa fi galgala eegee kan riqicha banee cufu. Baaburri sun dhabaa, sooressa, daa'ima, ga'eessa, dureessa, deegaa, wallaalaa, beekaa, lubbuu kumaan lakkaa'amu kan of keessatti baatu ariitiin furguggisee kan akka bubbee kaatu. Odeeffannoo fudhatee akka inni jiru dhufaa nagaadhaan akka darbuuf riqa qixeessee cufaa. Namichi kun jaalala guutee irraa hafaa kan akka cirrachaa baay'atu ilma tokkicha qaba kan akka lubbuu isaatti jaallatu. Hir'uu jireenya baraan yoo qabaatellee madaa yoo argate nyaatee beela'us beela jabaa ilma isaa kana wajjin gammachuu guddaa qaba. Guyyaa tokko akkas ta'e. Ganama bariin ka'ee akka dheengaddaaf kalee ilma isaa waliin taphachaa gara hojii isaatti male. Ilmis abbaa isaa faana erga deemee achi ga'ee fuulleetti wal ilaalaa tapha taphachuutti ka'e. Abbaan daqiiqaa daqiiqaatti wanti garaa isaa yaadu ilma isaa al tokkoof irraanfachuu hin barbaadu. Qaawwaa baay'ee utuu qabuu kan imimmaan itti cobsu gara ilma isaa ilaalee gammada kan waan hundumaatti obsu. Dhala tokkittii qabuuf kan onneen ikkifatu ammaa ammaa ilaala ijarraa buqqifatu. Akka tasaa gidduu libsuu ijaatti saffisa isaa dabalee ariitiidhaan gulufee baaburri guddaan tokko achirraan darbuu dhufe. Naasuu raafamaan guutee yoo garaan isaa bir'atu adiida qaxxaamuree abbaa abba jechaa jira gaafa ilma isaa mil'atu. Sekoondii tokkoof illee kan hin dhaabanne ciraa daandii kan isaa qabatee baaburri dhufaa jira. Xiyyeeffannoo hundumaa ilma isaa qofaaf laatee riqicha cufuu dhiisee gara isaatti yoo kaate garaan isaa mooga'ee yaaddoo fi gaddaan dhiigee yoo ilma isaa oolchuudhaaf riqicha gatee fiige. Baaburri fiigaa jiru kan baatu lubbuu kumaa hallayyaatti dhidhimee lubbuu kitilli dhumaa. Imaltoonni achi keessaa gaafa adeemsa jalqaban riqicha banamu hacufamu wanta beekan hin qaban. Akka nagaadhaan ka'an nagaadhaan mana galuu taphaa fi gammachuudhaan buburraaqaa imalu. Sammuun isaa yaaddoo kuusuus yaada danuu kurfeessee ilma isaa irratti riqicha cufee jara oolchuuf murteesse. Gara abbaatti otuu fiiguu ilkaan riqichaa bu'ee abba jedhee otuu iyyuu tokkichi ilma isaa du'e. Taateen kun hundumtuu erga ta'ee xumuree baaburichi dhiigaaf lafee ilma isaarra nagaadhaan qaxxaamure. Ilma isaa akkam jaallatu adiidhaan miciressee saba badiisa oolchee boolla du'aa miliqse. Baabura sana dursee ilma isaa biraan ba'u dhiiga isaa tokkittii isaa otuu oolchuu danda'u imaltoota hedduu baraaruuf ilma isaa hadiidaan qalee gammachuu isaa awwaalee gara manaatti gale. Gaafa inni mana galu baaburri guddaan biyyaa gaafa inni darbuu dhufu namtichi daandii irra taa'ee riqicha banee cufu ilma tokkicha qabu riqa irratti gombisee lubbuu imaltoota danuu boolla du'aa hambise. Jedhee miidiyaan addunyaa kan biyya lafaa raase oduu simbirtuu jedhee tokko tokkoon gabaase. Imaltoonni sunis nagaa fi gammachuudhaan bakka gahan ni gahan oduu isa biyya raase dhaggeeffachuutti ka'an. Sirbaa fi burraaquudhaan tasa mil'anne malee kan du'a isa oolche jira. Boolla hadiidaa galee kaan kaan dhagahanii tasa amanuu didan. Kaan abbaa ilmaatiif kennaa adda addaa fidan. An si'iin as gaheera adeemee deemsa dheeraa boollina nyaachuuf ture ilma keen cufameera. Ni yaadattu waggaa 2000 dura Garatti gorru dhabnee asii fi achi oliif gad otuu bujunjurru, baabura du'aa keessa teenye otuu imalaa jirru, dhiphinaaf dabarsee laatee, cubbuu keenyaaf hiraarsee, tokkicha ilma isaa fannoo irratti cinqaarsee, si'ool keessaa nu baasee, dhagaa du'aa fonqolchee, akkasitti karaa ilma isaa kan badiisa nu oolche. Akkamitti akka fayyineef laga meeqan ce'inaa, aangoo, qabeenya, beekumsa kana kanan se'inaa. Anis akkana akkana jedhee kanin isiniif hiru, gatii fayyina keenyaaf wanti kaffalleen jiru. Egaa dhugaan dubbadhaa, irraa quncisee qola, gatii ofiif kaffalee nu fayyifateera tola. ያደረኩት የለም ስለ መዳኔ፣ ያደረኩት የለም ስለ መዳኔ፣ የከፈልኩት የለም ስለ መዳኔ፣ የከፈልኩት የለም ስለ መዳኔ። እንዲሁ በነፃ የዳንኩት፣ እንዲሁ በነፃ፣ እንዲሁ በነፃ ነው፣ እንዲሁ በነፃ፣ እንዲሁ በጸጋ ነው የዳንኩት፣ እንዲሁ በጸጋ፣ እንዲሁ በጸጋ ነው፣ እንዲሁ በጸጋ። Galatoomaa.